أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ayya shayxaana rabbi haa fageessu jeeyya. بسم الله الرحمن الرحيم. Jammartii maqaa Allahaatiin jeeyya. لام را. Allahu aclam bimuraadihi waan itti fedhe Allahumaatu beeka jeenii. كتاب أنزلناه إليك. Kun gartee gaa kitaaba gama kan keetitti buufne jeenii. لتخرج الناس من الظلمات Akka nama baaftuuf gartee gaa dukkanoowwan kufrii kanarraahi gama gartee gaa ifa iimaanatti jeeyyan. بإذن ربهم. Hayya fedhii rabbii isaaniitiin jeenii. إلى صراط العزيز الحميد. Gama karaa gartee gaa rabbii gartee gaa injifataa tahe faarfamaa tahe sanitti jeenii jecha karaa isaa karaa inni ambiyootaa karaa godhe bi'izni rabbihim mutacalliqatun ayya tukhrijaa san litukhrijaa sanitti rarra'aa je izniidhaan akka baaftuuf jechuudha. وأسند الفعل وتيل النبي أكاتي بافتو جتشون رسول فعل رسولة تركسون لأن الداعي والهادي لأنه الهادي داعي إسات داعي تهي سوابته يجودا والهادي ما سوابك جلو خطيس والمنذر دنينا. قال الزجاج بما أذن الله من تعليمهم ودعائهم إلى الإيمان إلى صراط هو بدل من إلى النور الرا بدلته جيكم إلى النور سين راهي إلى صراط كن بدل الراته يجي نور سين راهي سران نخل إلى النور دران جنة إلى النور سين راهي إلى صراط كن بدل الراته يجي بدلا بريدة بدلته بتكرير العامل عامل مو كرروا كما يقوم مثله وتم كثيرا وإن كان هدو كما جدوا هايا. الله الذي له ما في السماوات. هاي ربي عزيز جنة حميد جنة سنو قلت حميد فارفما تكاو فارساسني جناني بيخ حميدي معناه محمود فارفما يجوغس حميدي فارسا قبروتني سايتان غافما أكد زاير هنا ديفنا هنا حميد اسم الفاعل يخوني فارسا غافا محمود أمو اسم المفعول فارفما حميد مهناتو معناه محمود الرافين ايجو حميد مرة ايجو ها. الله الذي له ما في السماوات. Inni sunuu Allahi gatte bara Allah alladhii inni sunuu lahu isaaf kataate wanni samii torban keessa jiruu fi wanni dachii torban keessa jiruu. للكافرين. Hayya halaakaatu jira takkaa'u hallayyaa jahannamtu jira kaafirtootaafiin. عذاب شديد. Qixaaxa gartee gaa jabaa ta'e sanirraa guyyaa sanii jechaadha jedhe. Qixaaxa akkaan jabaa ta'erraa weyliitu isaaniif jira. Qara'anaa fi Allahi kanammoo Ibnu Caamir faan birrafi Allahu alladhii jedhanii Allahu kana rafcitti qara'anii alaa annahu khabaru mubtada'in maazuuf ta'uu irratti jechuugus. Ey huwa Allahu jechuu taga huwa Allahu المتصف متصف بملك من في السماوات سن هو إنه. وقرأ الجمهور تنيتنا بالجر الله قرأت جريدة قرأتين جريدة على أنه عطف بيان لكونه من الأعلام الغالبة عطف بيان تاتي جندوبة أين العزيز الحميدي حنافي بر حميدين سنو الله كوان جامه هايا qaraatii jarrii kana irratti jechuudha. Qaraatii jarrii kana irratti atfu bayaan jennaan. Qaraatii jarrii irratti maaliifi ilaan duraan kutee waan jiruuf ilaa siraaxil aziiz jennee aziiz jarrii irra jira. Alhamiidiinis jarrii irra jira. Allaahiinis jarrii irra jira waan ta'eef atfu bayaanii hamiidii kanaati jechuudha. Bayaana ta'e hamiidii kanaafi bayaana ta'e aziizii kanaafi bayaana ta'e jennaan jechuudha. Haa. يستحبون الحياة الدنيا. Hayyee bar kaafirtoonni sunuu watte isaanowwan jaalatan sani jiru addunyaa warreen jaalatan saniin aakhirarra warra caalchifatan sanii يصدون عن سبيل الله. Karaa rabbirraa warra gartee nama dhoorkan saniin يبغونها عوجا. Karaa rabbii jallinatti warra lakkaa'u sanii في ضلال بعيد. Jarri sun gartee gaa jallina haqarraa fagoo keessatti hoodha barii jechaadha jallina hangana hin jedhamne jechuudha. Haqarraa fagoo ta'e san keessa jiranii jechaadha. Alladiinaan gaa. Sifa gartee egaa kaafirtoota wawaylun lilkaafiriina jenne. Lilkaafiriina mahalli jarri goona mookam alladiinaan kun akkas ta'uu qaba. Alladiina yastahibbuuna je. الذين يؤثرون تم لمحبتهم لها على الآخرة وقيل الموصول في موضع رفي قونا جنة آية الذين خنس لا موضع جري موضع جري جراتو قبابر وويل للكافرين صفة قوني في ويلي تجرى للكافرين جنة كافرين قرتي مجرورين ها الذين مالي جرتي صفة كافرة قونا غافا مورا في قوتيو على أنه خبر لمبتدئ معزوف تهايتو إيه هم الذين توقيل الموصول مبتدأ تقائف ما هو مبتدأ وخبره أولئك خبره فخبر تعافي أولئك في ضلال الذي بإسانو وانجروا الدنيا جالة سن خخر ربي رانا أوركان سن جتة أولئك بريسان جتة أولئك خنا خبر قوت أبجي غافا مبتدأ قوت gaaf tokko khabara mubtadaan jalaa bade gaaf tokko gartee gaa sifa gaaf tokko mubtadaa khabarri isaa ulaa'ika ta'u wajjii sadii iraa barraa qaba jechuudha. وما أرسلنا من رسول Gaari wamaa arsalnaa waan ergine duuba nutiin kun gartee ergamarraa waan ergine bari ergineetuma hoohi إلا بلسان قومه arraba ummata isaatiin maleen ergine barii jechaadha je arraba logaa jechuudha. Logaa ummata isaatiin malee tokkollee huun ergine jeeyya. ليبين لهم Akka isaanii adda baasuu isaanii gartee ifa baasuu jecha jeeyya. يضل الله من يشاء Rabbiin ni jallisa abbaa fedhe ni jallisa barii. من يشاء Nama fedhe gartee gaanii qajeelcha jeeyyaan. عزيز حكيم Rabbiin isa injifataa gartee gaa murtee isaa tahee barii jechaadha je. Logumaa ummata isaatiin ambiyoonni hundi ergame jechuu irratti gaa'anii kun ragaadha. Logaa biraa odoo taate dubbii kaasan waan ta'eef loguma ummata saniitiin rabbi ambiyoota hunda erge mutalabbisan multabisan bilisaanihim lisaanuma isaanii saniin mutakalliman bilugatihim jechuun logaa isaaniitiin dubbata haala ta'e li'annahu idhaa kaana kadhaalika fahima anhu almursal ilayhim laal. Isarraa ni ba'anii fahamanii warri gama isaanitti ergaan godhame kun irraa fahaman maa yaquuluhu waan inni ji'u san jechuu isaanii wasahala aleehim dhaalika isaan irratti laafa lugaa isaaniitiin hogguu ta'e irratti laafa bikhilaafi maa law kaana bilisaani ghayrihim je faallaa waan lugaa isaaniitiin odoo ta'e irra jabaatu fa'innahum laa yadruuna lugaa biraa odoo ta'e hin beekan maa yaquulu ولا يفهمون ما يخاطبهم فهمون دندان حتى يتعلموا ذلك اللسان وهو طويل يروت فرطا لغة سنبرو يرو فرطا ها إيه لغة سنبرو يرو فرطا أما كم لغة عربا خنا برو فاسا عربا خنا انغرتي غا وانت كهيكتون إيه نورتو تقو يرو فرطا خنا هاتا أمو لغة عربا خنا نلا في خيستو عربا خنا نلا في ربين هدون من دبوبر ومع ذلك فلا بد أن يصعب عليهم قسم وجن فهم ذلك فهموا ذلك جي. ولهذا علل سبحانه ما امتن به على العباد بقوله ليبين لهم تنافو جاء خنماو لغم خناو أكيساني بين صوفي والنجوف تنافي جاكم ليبين لهم جي أنبيوني سن لغة خنا هاي لو مساني خناو بيانا بربادا يتوني بقى فقري خنمانو ليوديها لهم وتما أمرهم الله به من الشريعة التي شرعها لهم. هايا قد أرسلنا موسى بآياتنا dhugumatti erginee jirra gartee gaa Muusaa ayatoota keenyaan erginee jirra barii قومك من الظلمات baasi jechuudhaan ummata kan kee dukkana gartee gaammaan tanaa ayya kufrii isanirraa zulmii isanirraahi gama ifa iimaanatti baasi jechuudhaan itti ergine jeenii isaan gorsi jechuudhaan itti ergine duuba ayya ayyaama gartee allaha saniin gartee gaa qixaaxa rabbiin duraan dabarse ka ummata duraa saniin isaan gorsiya ayyaama rabbi jechuun waqaa'ica rabbi jechuun waan rabbi ummata qaalii isaa dideen adabe amma dura saniin gartee gaa isaan gorsi azaaba saniin isaan gorsi ka addunyaa irra bu'e saniinii. في ذلك. San keessatti bar gorsaatu jira barii. Cufa nama akkaan gartee gaa obsaa tahe, akkaan Rabbi shakkaraa tahe hundaafuu jechaadha. Hundaafuu nama akkas ta'e hundaaf gorsaatu keessa jira. Nama sabbaar, akkaan sabbaraa ta'e hundaaf. Kullii nama akkaan sabbaru, kullii nama akkaan shakkaruutiif gorsaa jira. Gorsa gaa hundiin fudhatu, warra akkanaa kanaaf fudhataa jechuudha. Wadhakkirhum bi ayyaamillah bi waqaa'i'ihi jeellaan waqaa'i'a Rabbiitiin. قال ابن سكيت: العرب تقول الأيام وتفي معنى الوقائع. تجي أيام خنا عربني معنى وقائع خيسة دبفتي. يقال فلان عالم بأيام العرب جنجي، كم ورا تاريخ أما درا بيخ ها أيام عربا بيخ جنجي ها. وقائع يجو أيام نهون وق مصيبة أدى خود أي بوقائع يجو. وقال زجاج: ذكرهم بنعم الله الذي كم أيام خنا نعم ربي عليهم وبنعم أيام الله مس ni'imaa fi niqimaa hundaaf keessa qabata jedhe. Allatii intaqama fiihaa jedhe. Ta Rabbiin irraa kafalate. Hijaaba hate kajan san. Min qoomi Nuuh irraa tamma dura Rabbiin kafalate addunyaa irratti. Wa'aadin wa samuuda irraa akka dhukkeetti kaasisan. Wal ma'anaa cidhum isaan gorsi bitarghiibi wa tarhiibi illeen jechuudha. Wal wa'di wal wa'iidin. Inna fi dhaalika fi tadhkiiri bi ayyaamillaahi gorsuu oo fi nafsi ayyaamillaahi gorsuu kana keessatti la aayaatin la dalaala cadiima daalla ala tawhiidi wa kamaali qudraa sin jedhuuba haaya. قال موسى لقومه. Ta gaafa Muusaan jee sammee dubbadhu ummata isaatiin. نعمة الله عليكم. Yaadadhaa mee isiniin kun qananii Allaa ta Rabbiin isin irra godhe sanii. أنجاكم من آل فرعون. Ta gaafa najaa isin baasee gartee gaa aalii Fir'auna irraa, waraana Fir'aunaa sanfaa irraa jeenii. يسومونكم سوء العذاب. Ka isin dhandhamsiisan isaan sun gartee gaa fokkataa qixaaxaatii jechaadha jedhe. يذبحون أبناءكم. Ka gorra'an yeroo san keessatti ilmaan keessan ka gorra'an, ilmaan dhiiraa ka gorra'an jeeyya. يستحيون نساءكم. Ka dhiisan duuba ka jiraachisan takkaa'u ka harkuu godhan gartee gaa dhalaa teeysan jeenii. Bar kana keessatti du kana keessatti gartee gaa qananii gartee guddoo taatee fi mokkorrii guddoo taate Rabbii keessan irraa ka taatee jira barii jecha. Balaa inni sunu adiim ka ta'e jechuudha. Adiimuniin sifa balaa saniiti beek, sifa Allaha odoon ta'in sifa balaa'ati. Maaliif? Marfu'a waan ta'eef balaa'uun jenneemi min Rabbii jarri irra jira. Kanaafuu sifa majruuraa odoon ta'in sifa marfu'aa sanii, sifa balaa saniiti balaan sun. Wa fi dhaalikum balaa'un cadiimun akkaan jetteetti, balaa'un cadiimun kaa'inatun min rabbikum akkasii jechu. Balaa inni kun haasawaa Arabaa keessa balaa hogguu jedhan ni'imaadhaa fi niqimaadhaanis balaa'a jennaa jedhanii. Gariin ammoo su'al cadaabii san qofa deebifneetuma balaa'a kana musiibaa goonaa jedhe. Kaan ammoo injaa'a deebifnaa jedhan. Injaa'a sanirraa id anjeynaa kumirraa injaa'a fuudhama jedhan. Anjeynarraa injaa'atu fuudhamaa jedhan. Ta gaafa najaa isin baafne injaa'a sanii damiirri anjeynaa injaa'a anjeynaa jalaa arkamu deebi'a gaafa jenne. Ishaaraan jechuun wafiidaa ishaaraan damiiran jennu ishaaraan jechuun ishaaraan wafii dhaalikumiin sun injaa'a takkaa'u su'a adaaba takka lachuu wajjin deebisu. Gaafa lachuun deebifte khilaafa jalaa baate jedhan. Ammaas lachuutti hin deebisa gaafa jette khilaafa jiru sanyi hunda jalaa baate dubbii lachuutti gaafa deeffatte sunillee silaa bareedaadha. Asiin maal jedhan? Takka nyaatte noo maal jedha? Eessa deebise? وفي ذلكم آية المذكور من أفعالهم يوم يقول هنا ست مذكور أفعال ثاني سن كيست مذكور أفعال أي ابتلاء لكم. وقد تقدم تفسير هذه الآية في سورة البقرة. مصطفى جل أكيد خلاف لما وفي ها balaatti musiibaa godhumu lachuu deebisuu jala khilaafa jalaa baate oguu lachuu deebifte bareeda haaya. تأذن ربكم. Ta gaafa beeysisee sammee yaadadhaa takkaa'u Rabbiin keessan ta gaafa beeysisee sammee dubbadhaa jeeyyan. شكرتم. Wallaahi yoonii fi gartee galata naa galchitan jeeni isiniifin dabalata gaafa je'ee sanii akkas je'ee ta gaafa beeysisee saniin yoonii fi kafartan isiniin kuniin qixaanni kiyya gartee gaa jabaadha barii jechaadha jela aziidannakum gaari la'in shakartum ayya oo ajira gartee mata adiina majra gartee qaala jechuudha. Waqiila immoo huwa mactuuf ala qawlihi id anjaakum irratti udkuruu nicmata Allaahi ta'aalaa fi haadayni alwaqtayni san. Akkanaa jee fa inna haadha ta'diina aydan nicmatun gaa ta'diinni kun. Waqiila huwa min qawli Allaahi subhaanahu wadhkur yaa Muhammad iz ta'azzana rabbukum jechuu taati jee. Waqara'atti amma ibn Mas'uudin wa idh qaala rabbukum yaa. Ta'azzanaa kana ta'a idh qaala rabbukum qaraati jira je. Wal maanaa waahidu kamaa karaa hundattuu takkuma wa qawluhu la aziidannakum jechuun kuni saadda masadda jawaabee sharxi wal qasami jeekam. Jawaaba sharxiitii fi qasamaallee la aziidannakum jechuu kanaatu nurraa cufe jeekam. Wakadallaamu gatteen manta fi wala'in kafartum jechuunis masadda jawaaba gartee jawaaba sharxiitii fi jawaaba qasamaa isumaa cufee tunis. Inna cadaabii mas la shadiid jechuun saaddun masaddal jawaabeeni tunis eeydan jeekam. Wal maana la'in shakartum in'aamii calaykum bimaa dhukira la aziidannakum nicmatan ilaa nicma tafaddulan minni waqiya la aziidannakum min xaacati waqiya la aziidannakum min athawaab walawwalu azaaru je jawaaba sharxiitii fi qasamaallee tanumaatu cufe jennaa. Sharxiin mee? Aayya. La'in shakartum laamattiin muhayyaa qasamaati. La'in shakartum inni as jira. Inni sharti. La aziidannakum jechuu kanaatu qasama la'inii san laamattii qasamaa saniis inii sharxiyyaa saniis kanumaatu nurraa cufe. Wala'in tunis ammas lammataa karatti tunis laamattiin tun qasamuma inii sharxiyyaa. Wala'in kafartum jechuu eega inni booda ammas inna cadaabii jumlaan inna cadaabii la shadiidiin tunis akkasumatti bakka gartee egaa jawaaba sharxii sanii fi qasamaa sanillee lachuutu akkasuma cufte jedhe. Lachuutu akkasuma jechuudha. قال موسى Ni jee duuba Muusaanii yoonii fi kafartan jeeyya. ومن في الأرض Isin warri amma jiruu kunii fi warri dachii keessaa hundinuu yoo kafartan jamii'an bakka takkatti hundi keessanuu yoo kafartan jeenii. الله لغني حميد Rabbiin isa dureessa ta'e faarfamaa ta'e dantaa takkallee isinirraa hin qabu barii dantaa takkallee jeekama haajaa takka isinitti qabu jedhe dantaa ta'e isanii ayi maal jette sa isinitti hin dhufne jeeyya الذين من قبلكم oduu warra isin dura kuteetiin isaan sunuu ummata Nuuhii fi ummata Aad kataansanii ammallee ummata Samuud kataansan oduun isaanii akka isaan ta'an sun gartee isin hin geenye jeeyya. Halaakni isaanii san jechuun ambiyoota diduudhaan akkatti isaan halaakaman san. Halaakni isaanii takka takkatti lafa jira egaa wanni isaan badaniin hundi wanni isaan addunyaa irraa ittiin galan sun isinitti hin dhufne hiyya ummata kanaan jaabar. الذين من بعدهم Ammallee oduu warra san boodaa hundi gartee egaa isinitti hin dhufne. يعلمهم إلا الله Ka isaan san hin beekne gartee egaa ammaan tana duuba Allaaha malee jeenii warra idduu kanaa ka isaan boodaa san jechuudha. Eenyummaa isaaniitii fi kammiyyummaa isaaniitii fi keefiyyaa isaan itti badanii fi kana hunda waa takka illee namni beeku kan jirre Allah malee. Edaa iddoo kanatti uummata hedduu tokko bade jechuudha. Haaya. جاءتهم رسلهم بالبينات Isaanit dhufte duuba ergamtoonni isaanii hujjaa ifa baatuu taateen isaanit dhufan jeenii. Deebisan duuba isaan sun harka isaaniiti. Afaan isaanii keessatti akka ilaa afwaahim gama afaan isaaniitti as deebisanii waqaaluu jaan duuba. بما أرسلتم به. Nutiin kun kafarree jirra, waan isin ittiin ergamtan kanatti kafarree jirra jedhaniin ambiyoota saniinii. لفي شك مما تدعون. Nutiin kun shakkii keessatti waan isin itti nu yaamtan kanarraa, gara isaatti waan nu yaamtan, itti nu yaamtan kanarraa shakkii keessatti muriibin argamoodha barii jedhan jedhe. Shakkii keessatti muuqe argamoodha. Waan kana irraa shakkii guddaa qabnaa jedhan jeekam. Waan isin jaa ooltan kana, dubbataa ooltan kana, amanta jettanii nutilleen ambiyaa waan jettan kana haalaan shakkii irraa qabna jedhaniiti, akkatti fiinta quba isaanii harka guutullee yoo hin ta'in quba if nyaatanii jechuudha. Namni hogguu waan takka jibbee takkaa'u, waan san gartee balfe, waan fokkotoo tokko ish takkaa'u jee akkana jaa jechuudha. Anyi anyi beektaati an jedhan jechuudha. Anyi warra asii achi beeka gaa'ee irraa an jedhanii waan san amantaa kanarraa, ambiyoota kanarraa jechuudha. Ish jedhan jechuudha. Harka quba afaan kaatanii. لا يعلمهم إلا الله، لا يحصى، لا يحصي عددهم ويحيط بهم علما إلا الله جاكم. نم تك إسان مرسي خنجر غرب beekumsaa. والموصول مبتدأ وخبره لا يعلمهم إلا الله، والجملة معترضة، أو يكون وتل الموصول معطوفا على ما قبله، ولا يعلمهم إلا الله يتم اعتراض. وعدم العلم من غير الله إما أن يكون راجعا إلى صفاتهم، صفة jara sanii namni beeku kan jirre، وأحوالهم، haala isaanii namni beeku kan jirre، وأخلاقهم، أيوه، ومدد أعمارهم، يا muddaa umrii isaanii mas hangan takka addunyaarra turanii nam tokko ka taariikha illeen ittiin dhaqqabin jechuudha. Hanga isaan addunyaarra ta'an iddoo kana idaa nama hedduu dabre. هذه الأمور لا يعلمها إلا الله، لا يعلمها غيره، أو يكون راجعا إلى ذواتهم جيكم، ذات ثاني namni beeku kan jirre. لا أنه لا يعلم ذوات أولئك الذين من بعدهم إلا الله سبحانه سنجيكم خير كم توني تلفت مستأنفة لبيان النبأ المذكور. Akkana taatiyye, hanganaa isaaniitis, keefiyaa isaaniitis, ahwaala isaaniitis, muddaa umrii isaaniitis Allaha malee namni isaan beeku kan jirre jechuudha. Akkana.